nama fakkeenya fudhattee rakkoon qabu yoo zera zirii utuu hin taane akkasumatti naaf gala wanta ta'e jettu. Fakkeenyaaf yoo xiqqoo si jiramti cheestii minaaminee akka baatu yoo jette naaf gala akka eenyu akka ta'e. Naaf gala natti dubbadha. Tokkoffaa waa isinitti hima warri koomentii. Anjaarsa namaa jedhee namni an dhiisu guyyaa fuudhee manaan gaatee beeke qofaadha. Abbaa fedhe haa ta'u. I don't care. Maaf obboleetti kiyyan ta'e. Ani yoo jaaladhe immoo kan wannoo kan akkanatti isin jedhee wal haasofsuusuu miti. Haadha manaa jalaayyuu hin baafadha. Kana dura nama haadha manaa jalaa hin baafannee natti. Suma dhugaa. Dhufani wallahi lazi andiruma kadhadheen beeku agadha. Kadhattee miti haadha manaa nama boosiftee hin beektu jaarsa irraa fudhatte. Boochisee osoo hin taane namni jaartii qabu narraa maraatee hin beeku na jaalate. Abbaa giddiiti. Uuzu billahi. Maana boochistan gaayis namaa ganaa taatanii taaptaa godhaa malee attas lakkisu. Yaa Rabbi yaa Allah. Okay. Abbaa giddii atti balibbinyaan ta'an dhiira borcii qabullee hin jaaladhu nama guddaallee hin jaaladhu. Okay. Nama akkamii sii ta'a? Nama idilee xiyyaa wayii amma. Nama akkamii beektaa? Anaaf silaalama fakkeenya jechuudha. Takayyal yaani. Muu haqiiqa bas takayyal. Nama akka anaaf si amma wal bira yoo laallu ani magaala. Tsayyim qoonjiyyeeni. Inni dammoo diimaa gara magaalaati. Fakkeenya jedhaa bara. Diimaa gara magaalaati. Dhiira. Kan laalu tokkoffaas bira. Maashaallah. Maashaallah. Waanna nagar. Okay. Dheerinaa. Dheerinni baay'ee dheeraan ilaala. Kakkalanya. Giddu galeessuma jaallatta. Garuu 160 haa caalu. Anuu 160. An 175. Akka koosiiftaa. Achi 80-90 akka hin taane. Okay? Kana ammoo 75 hin ta'a. Dhiirri waan fedhe ol fuudhuu qaba. Dubartiillee ol fuudhuu qaba hoo fedhe. Ila humna barbaadan nama humna qabu. Otoo si ta'e anaaf si afottu namni dhungatee maal si dhagaam miira maaltu si dhagaam. Okay, go ahead look at Sorry. Sanuu qullaa jira. Lemon paranku. Yeroo fudhatta. Abaaboon tajaajilaa moo airportii keessa namaan simatan. So abaaboon Jaalalaati ko. diimtuudha. Diimaadha bal. Ammas diimaadha. Diimaa miti kun pinkiidha. Onneen kee pinkii jechuudha. Adii fi diimaa tokko seerati onneen kan kee makaa jira jechaadha. Iskeerbii kee ati uffataa jirtuun amma asii kan hin deebiin. Bifa iskeerbii keetiin sii fidee dhufe bara. Bifa abaaboo manni olluu daddarbu kanaan fidee bara. Hin fudhattu. Akka Hamzaa kan wombarii irra jiru kaatee dhuftee fiddee. Abaaboon jaalalaa diimtuudha. Kun amma pinkii jechuun dhiigaa fi aannan tolii makamee jechuudha. Onneen kan kee amma waan lama qaba jechuudha bara. Adii fi Yaa Rabbi na yeellaa siif ta'a. Hin fudhattu. waan ati naa kanitti asirraa hin fudhadha fidi. Waan ati naa kanitti asirraa hin fudhadha. Nama fakkeenya fudhattee rakkoon qabu yoo zera zirii utuu hin taane akkasumatti naaf gala wanta ta'e jettu. Fakkeenyaaf yoo xiqqoo si jiramti cheestii minaaminee akka baatu yoo jette naaf gala akka eenyu akka ta'e. Naaf gala natti dubbadha. Tokkoffaa waa isinitti hima warri koomentii. Anjaarsa namaa jedhee namni an dhiisu
Guyyaa fuudhee manaan gaatee beeke qofaadha. Abbaa fedhe haa ta'u. I don't care. Maaf obboleetti kiyyan ta'e. Ani yoo jaaladhe immoo kan wannoo kan akkanatti isin jedhee wal haasofsuusuu miti. Haadha manaa jalaayyuun baafadha. Kana dura nama haadha manaa jalaan baafannee natti. Suma dhugaa. Anaafi dhufani wallahi laasi. Andiiruma kadhadheen beeku agadha. Kadhattee miti. Haadha manaa nama boosiftee hin beektu. Jaarsee irraa fudhatte. Boochisee osoo hin taane namni jaartii qabu narraa maraatee hin beeku na jaalate. Abbaa giddiiti. Uzu billahi. Mana boochistan guys nama ganaa taatanii taaptaa godhaa malee. Attas lakkisu. Yaa Rabbi yaa Allah. Okay. Abbaa giddii atti balibbinyaan ta'an dhiira borcii qabullee hin jaaladhu nama guddaallee hin jaaladhu. Okay. Nama akkamii sii ta'a? Nama idilee xiyyaa wayii gammada. Nama akkamii beektaa? Anaaf silaa lama fakkeenya jechuudha. Takayyal yaani. Muu haqiiqa bas takayyal. Nama akka anaaf si amma wal bira yoo laallu ani magaala. Tsayyim qoonjiyyeeni. Inni dammoo diimaa gara magaalaati. Fakkeenya jedhaa bara. Diimaa gara magaalaati. Dhiira. Kaallaan qoffaas bira. Maashaallah. Maashaallah. Wanna nagar. Okay, okay. Dheerinaa. Dheerinni baay'ee dheeraan ilaala. Kakkalanya. Giddu galeessuma jaallatta. Garuu 160 haa caalu. Anuu 160. An 175. Akka koosiiftaa. Achi 80-90 akka hin taane. Okay? Kana ammoo 75 hin ta'a. dhiirri waan fedhe ol fuudhuu qaba. Dubartiillee ol fuudhuu qaba hoo fedhe. Ila humna barbaadan nama humna qabu. Istaak godhee isa dhaabsisa malee baaki duubaa isaan godhu. Ila humna fidaa waan ta'e lixa. Ay. Jijjiirate malee jijjiirama. Jaalladha. Uffata jijjiirsiftee oh my god. Wayyo haadha koo rakkinatti jira mucichi. Nama dubbisuuf Wallahi illee rakkinillee gara lama rakkateera miskiina. Waynee jedhe gidduuttan gubadhee dhedheen gaddamu miskiina koo. Hai baga jijjiirate ana dogongora keessa na seensisuurra baga jijjiirate. Sa'aatii kanatti dogongora seenamne. Wayyo ay qorataa miskiin. Biftusha. Bifa. Wayya lubbu. Ayyo shushudde. Waan hundumtuu sirra ta'aaf jiru. Cidhiin kun lolli kun hunduu dhaabbatee bakka tokko taatanii wanta tokko nuti sassaabaaf jira. Anummoo intarviisii godha. Dhugaa rabbii kun oolle anu maal abbaa kiyyaan godhama jira. Faabii maa? Azala waajira nimooni waan jaba jira kiyya ka isaanii caala osoo ol bahe rabbi akka ol bahu fedhu osoo ol bahe gubata kiyya osoo ol bahe ka isaanii caala garuu nama akkana ol hin baane waan ta'eef akka ol bahu fedhu. Kiyya osoo ol bahe mara caala gaas. Qorataan bakka akkan akka gubatu barnee qorataa kana dhugaa rabbi ilaaluun fedha garuu ijji kiyya shaffanameeti jira beektaa. Akkasiin jettan kaname ilaaluu hin dandeenyani. Waafi kanatan margite kanan bareeda maal jetti gaasoftu kan arguu hin dandeenye kan kiyya ijji shaffanameeti. Maashaallah baga shukra. Annam akkasiisan barbaada bar. Nam osuma argu isin argine kana barbaada. Nam osuma argu isin argine naan jedhu kana barbaada. Itti gammada. Jechi kee kun baay'ee na gammachiisa. Deebi'eera bar nu tolchisu kumpi ijoolleen tun. Mooni akka goone ijoollee kana godhuu qaba. Tokko cituu qaba. Wayne faabii koo badlaatu. Wayne.
Qoy. Qorata bakkaan dhugaa rabbii argee. Doktora garwoonni nama yaalti bar. Wayyee koo inna siin jette. Maleekaa siin jechuuf samiirran barartuu nama siin jechuufi namatti hin qixxaattu. Bareechee si uumee mudaa tokkoon alaa maqaa kan siif baasuu kamtu sitti tolaa. Qaamaaf qalbii ilaaluuf ija kan kee keessaa ijji koo dadhabee imimmaan lolaasaa. Dhaabbiin kee xinqissaa mudhiin akka soonsaa kan hidhiin chokkolaatii dammoo ofirra yaasaa. Urgooftuu hawwattuu akka baaboo birraa haalaaf amala keetiin kan hin maraadhe sirraa. Akkas godhee uummatee gaaromsee hundasii lu'luu bishaan keessaa fi gubbaansii. Ijji koo imimmaaniin keessi koo yoo gubatu yoo tinan hubatin eenyu naa hubatu. Yaa Ilaahi sin jaalladha jedhii mi'a afaan keetii baasii gubaa laphee kootii jecha kennaaf ciisii. Kana dhagahuunuu hedduu natti tolaa gaafas gammachuun koo hundumaa naaf caalaa. Yaa sala gaafan bakka sana jechuudha sii galee icitii doktorii koo hidhee waan madhee biiftuu. Istaak godhee isa dhaabsisa malee baaki duubaa isaan godhu. Ila kun natti daawwalte lixa. Ay. Jijjiirate malee hin jijjiiramu. Jaalladha. Uffata jijjiirsifte oh my god. Wayyoo haadhoo koo rakkinatti jira mucichi. Nama Wallahi illee inni gara lama rakkateera miskiina. Waynee jedhe gidduuttan gubadhee dhedheen gaddamu miskiina koo. Hai baga jijjiirate ana dogongora keessa na seensisuu irra baga jijjiirate. Sa'aatii kanatti dogongora. Wayyoo ay qorataa miskiina. Biftu shaa? Bifa. Wayyee lubbu. Ayo shushuudde. Waan hundumtuu sirra ta'aaf jiru. Cidhiin kun lolli kun hunduu dhaabbatee bakka tokko taatanii bakka tokko irratti sassaaba'aaf jira. Anummoo intarviisii godha. Dhugaa rabbii kun oola anu maal abbaa kiyyaan godhama jira. Faabii maa? Azala waajjira nimooni waan jaba jira kiyya ka isaanii caala osoo ol bahe rabbi akka ol bahu fedhu osoo ol bahe gubata kiyya osoo ol bahe ka isaanii caala garuu nama akkana ol hin baane waan ta'eef akka ol bahu fedhu. Kiyya osoo ol bahe mara caala gaas. Qorataan bakka Danda'ee akkana akka gubatu barnee qorataa kana dhugaa rabbii ilaaluun fedha garuu ijji kiyya shaffanameeti jira beektaa. Akkasiin jettan kaname ilaaluu hin dandeenyani. Waafi kanatan margite kanan bareeda maal jettee gaasoftu kan arguu hin dandeenye kan kiyya ijji shaffanameeti. Maashaallah baga shukra. Annama akkasiisan barbaada barra. Nam osuma argu argine kana barbaada. Nam osuma argu isiniin argine naan jedhu kana barbaada. Itti gammada. Jechi kee kun baay'ee na gammachiisa. Deebi'eera barnu kun ijoolleen tun mooni akka goone ijoollee tana godhuu qabna. Tokko cituu qaba. Wayii faamii koo badnaatu. Wayii. Qorataa bakkaan dhugaa.